Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuuf kan biyya keessaa falateessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee sagalee gabaabaa fi dheeraa waliin barannee turre. Maarree barnoota yeroo darban sanarraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Ammallee wanti isinirraa eegamu akkaataan barnoota isinii laachaa jirruu fi ammamtaa namni ilaaluu wal bira darbee jira. Baay'inni maatii keenyaa hedduudha, garuu ammamtaan viidiyoo nuti isin hojjennu yoo baay'ate nama 100 nama 50 kana hin darbu. Garuummoo maaliif akka ta'e hin beeknu. Barnoonni kun isin fayyada jedhee yeroo baay'ee irra deddeebi'ee isinittiin hima. Silayyuu beekamaadha, addunyaa kanarratti wanti dhugaan hin jaallatamu. Osoo wantoota kolfa waan nama kofalchiisu yookiin waan nama mufachiisutu ta'e yoona kumaatamaan, miiliyeenaan, biiliyeenaan ilaalamuu danda'a. Garuummoo wanti kun immoo sababa nama fayyaduu fi wanti nama fayyadu namni yeroo baay'ee kan isa fayyaduuf kan isa hin fayyadne adda baasee hin beeku. Xiyyeeffannoon ilma namaa yeroo baay'ee jireenya isaa keessatti waan isa hin fayyadne irratti xiyyeeffata malee waan isa fayyadu irratti hin xiyyeeffatu jechuudha. Nutillee barnoota kan isiniif laannu guyyaa tokko bakka itti fayyadamtanii hin beektanii. Biddeenni lafa ilma namaa geessu hin beekamu. Iddoo jiru kanatti immoo tarii bifa barreeffamaa, bifa dubbisaatiin iddoo akkasii iddoo tokko yoo deemuu barbaaddanii iddoo sana gaafa keessanii naannoo akkasiitti kottuu iddoo akkasiin jira jedhe yoo namni isinii bilbilee keessattiyyuu kan na gaddisiisu warra dubbisa hin dandeenyeefidha. Kan dubbisa beekullee rakkoo hin qabu. Addunyaa kana irratti immoo hundatu barateera jechuuf xinnoon ulfaata. Kan carraan argatiin barnoota utuu hin baratin hafe hedduutu jira. Kanaaf immoo adaraa keessan warri carraa argattanii barattanii warra carraa osoo hin argatin hafee fi yuutuubii kana sheer gochuu bira nuu qaqqabsiisaa. Akkasumas immoo warrumti barattanii dogoggora qubee sirreessuudhaa fi jechoota sana yeroo waan dubbattan yeroo harkaan barreessitan waliin simu waan ta'eef yuutuubii keenya kun isin fayyada jedhee yaadeen jira. Akka isin fayyadu shakkii hin qabu, waa malee irra deddeebi'u jechuudha. Kanaaf hiriyoottan keessaniif sheer gochuu hin dagatinaa. Adaraa keessan sheer qofa mootuu hin taane isinillee viidiyoo isin hojjetamu kana seeraan dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Kanaaf egaa barnoota yeroo darbee keessatti jecha sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa jechallee ittiin ijaarree turre. Sagalee gabaabaan kamii, sagalee dheeraan immoo isa kami jennee waliin dubbachaa turre. Ammas immoo isuma fudhannee immoo jechallee ittiin ijaaraa turre. Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa sana walitti dabale jechoota ijaaraa turre. Har'a immoo dalga sana isiniin galuu walitti aansee tooraan isiniin galuu jedheetanii bifa kanaanii sagalee gabaabaan kamii, sagalee dheeraan immoo isa kami jedhee isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Taaddeen tuubii waan hedduu isin fayyadaa jira, garuu isin immoo ilaalaa hin jirtanii. Waama fedheef iyyuu ilaalaa iddoo tokkotti. Namni sun gaafa sagalee kanaa fi yuutuubiin kun bira ga'ee dhaggeeffatee jedhu bu'aa isaanii baraa jechuudha. Kanaaf immoo warri keessaan na dubbisaa jirtanii galatoomaa, bu'aa buufataniiti namni kan na dubbisaa jiru. Kanaaf isin fayyadaatii jabaadhaa. Kanaaf fayyadamaa isiniin jennaa. Mee kallattuumaanii gara barnoota keenya. Egaa akkuma beekamu mata dureen kun maal jedhaa? Sagalee gabaabaa fi dheeraa jedha. Sagalee gabaabaa fi dheeraa waliin eegaluun keenya ni yaadatamaa. Qubee baa, caa, daa, faa fudhannee sagalee gabaabaa sagalee dheeraan kami jennee isaanii erga barree booda immoo jechoota illee ittiin ijaaraa turre. Kanaaf har'a immoo qubee gaarra geenye jirra. Mee barnoota keenya sagalee gabaabaasaaf dheeraasaa kan waliin barannu ta'a. Sagalee gabaabaaf dheeraa qofa miti kan hin barannu. Sagalee gabaabaa kanaa fi dheeraa kana fudhannee immoo jechoota kan waliin ijaarru ta'a. Nu hordofaa isiniin jenna. Egaa inni kun halluu magariisaan kan barraa'ee jiru kun sagalee gabaabaa jedha. Sagalee gabaabaa warri jedhamani kun warra asii gadi tarreeffamanii jiran. Warri tarree kanarra jiran maal jedhamu? Sagalee gabaabaa jedhamu. Inni halluu diimaa kun barraa'e kun immoo sagalee dheeraa jedha. Sagalee dheeraa. Sagalee dheeraan immoo kunoo asii gadi asiin kan barraa'anii jiranii jechuudha. Gama harka bitaatiin kan barraa'ani sagalee gabaabaa jedhamu. Gama harka mirgaatiin warra asii gadi barraa'an kun immoo sagalee dheeraa jedhamu.
Meegaa sagalee dheeraa kanaaf gabaabaa kanaan akkamittiin akka dubbisnu mee waliin haa ilaallu. Sagalee gabaabaa jala gaafa dhufnu kunoo kan argan kun maala? Gaa jettan kana. Isheen kun immoo aa jettan yeroo tokko tokkoon dubbisnu jechuudha. Namoonni tokko tokko maal jedhanii dubbisu? Gaa aa jedhanii dubbisu. Gaa aa jechuun keessan gaariidha. Garuu dubbifamaan kun waan sagalee hin qabnee fi gaa jenna walumatti dubbachiiftuu kanatti daballaa jechuudha. Kanaaf gosa gaa gaafa dubbistan jechuudha. Gaa sagalee gabaabaadhaanii jechuudha. Sagalee dheeraadhaanoo gaa jedha. Kunoo gee dheeraan isaa gee jedha. Asoo gii jedha. Dheeraan isaa gii. Kuniif kun akkamitti walitti dubbifamu? Kunuuf gaan kun gaa'oo jettu lakki. Gaa'oo jettan walumatti goo jettu. Gosa sagalee keessaa maal? Gabaabaa. Asittoo goo jettu. Kunoo gaafii uu kana akkamitti dubbistu? Gaa'uu jettu lakki. Gaa'uun jedhama. Akkama walumatti cimdiyeessinee dubbisna. Kunoo guu jettanii dubbistu jechuudha. Kanaaf namoonni gaa'uu jettanii dubbistan dogoggoraa jechuudha. Walumatti yoo dheeraa ta'e dheeressaa, yoo gabaabaa ta'e gabaabsaa. Maaliif kun ilaa toora kanaanis jechoonni kaa'an jiru. Kan ittiin barreeffamanii jechuudha. Isaan kana naamana sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa kan adda baastanii beektu taanaanii barnoota afaan Oromoo akkuma afaaniin dubbattan harkaan illee barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf al tokko kan asii gadiin isinii dubbisa gabaabaasaa jechuudha. Asii gadi malee dheeraaf gabaabaa miti. Asii gadi gaafan dubbisu gaa, gee, gii, goo, guu. Kun maalidha? Sagalee gabaabaadha. Gaafa dubbisnu afuurri keenyaan dheeratu jechuudha. Asittoo mee ilaalaa dheeraasaadha kun immoo. Gaa, gee, gii, goo, guu jedha. Kuni maalidhaa? Dubbachiiftuu lama gaafa goonu hin dheerataa jechuudha sagaleen kun. Maalan isiniin jedhee maaliif kun afaan Oromoo keessa hin jiru garuu afaan Amaariffaa keessa jira. Garuu afaan Oromoo keessatti illee tajaajila wanti kun. Maaliif namni tokko qubee dubbachiiftuu kana eessatti dheeressinee barreessinaa? Eessatti immoo gabaabsinee barreessina gaafa jecha tokko barreessinu kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Kanaaf al tokko immoo isinii dubbisee dhumarratti maal ilaaluu qabdu? Jechoota sagalee gabaabaa kanaaf dheeraa kan akkamittiin akka jecha uumnu waliin ilaallaa jechuudha. Kana gaafa dubbistan gaa, gee, gii, goo, guu jedha. Kuni sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa jechuudha. Maarree kan akka barattan akkasiniif galee abdii guddaan qaba. Mee jechoota kana immoo sagaleewwan kana immoo walitti dabalestii mee jechaa haa ijaarruu. Mee itti barnoota ittaanu mee itti dabaru gara jechoota jaaruutti jechuudha. Elaa kun maal jedhaa? Sagaleen jecha jaaruu. Sagaleen jecha jaaruu jedha. Mee sagalee sana mee isa sila waliin barachaa turre mee jecha ijaaru. Maal jennee turre kana? Gaa. Kanaanoo kun ammoo laa jennee dubbisna. Laa. Gaa kanaa fi laa kana gaafa walitti finu jecha maal jedhu argannaa? Gaala. Asoo gaa, lii gaafa walitti finnu galii. Kana maal jennee dubbisnee turre? Goo jennee turre. Goo. Asittoo taa. Gaafa walitti finnu goota. Kunoo goo, la, gola jedha. Kanaafidha nuni gaa jechaa ture.
ga, goo, goo wal jalan jijjiiree jechuudha. Isheen qubee dubbachiiftuu tokko tokko qabdu isheen kuni jechuudha. Sagalee gabaabaa. Inni kun lamanuu inni kuniif inni gararraa kun maalidha? Sagalee dheeraa jechuudha. Kanaafi kana keessatti amma fakkeenya waa'ee kanaa isin hojjedheetan ture yuutuubii koorraa argachuu dandeessu. Gaala jenne kana gaa dheeraa tokkoof laa tokko finnee gaala jenne jechoonni akkasii kun maalidha jennee jecha sagalee dheeraa gabaabaa jedhamu jenne. Maaliif dheeraa gabaabaa jedhamu? Ilaalaa asitti gaa jenne asitti immoo maal jenne? La gaafa kan walitti finnu gaala jedha. Kanaaf jechoonni akkasii immoo maal jedhamu? Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa qabanii jedhamu. Kanaafi barnoota keenyaarraa akka barnoota guddaa baratan abdii qabna. Mee al tokko siniifan dubbisaa jechuudha. Kun gaala, gaala, galii, kunoo goota, goota, gola. Kanaafi jechoota kana siniifan dubbisame. Gaala, galii, goota, gola jedhaa jechuudha. Kuni sagalee gabaabaa fi dheeraa fudhanneetu jechoota ittiin ijaarree jechuudha. Maarree barnoota keenyarraa kanarraatii akka barnoota guddaa argatan abdii guddaa qabna. Viidiyoo itti aanu akka isiniif hojjennuu fi kutaa 3ffaa jedhaa nu barreessaa. Namoonni yuutuubiin keenya isin bira geemu warra hiriyaa keessanii fi sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Barnoota keenyallee hordofaa isiniin jenna. Barnoonni keenya asirratti kan dhaabatu ta'a. Barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna.